Yoyyaa barattoota chaanalii barataa tutorials nageenyi koo kan jaalala bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Viidiyoo kana keessatti kanan qabadhee isinii dhufee barnoota introduction to anthropology barnoota freshman course irratti kennamudha jechuudha. Namoonni chaanalii kanaadhaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Kanumallee viidiyoon kun isinitti yoo tole like godhaa. Namoota biroof illee share godhaa. Komentii jalatti immoo yaada qabdan yoo jiraate wanta barsiisuu irratti haa ta'u. Akkanumallee wantoota korsiiwwan garaagaraa kan naaf hojjetamuu qabaa jettanii yaaddan yoo qabaattan akka naa barreessitan jaalalaan isin gaafadha. Barnoota keenya irraa keessatti immoo unit 1 introducing anthropology and its subject matter kan jiru ilaalla. Introducing anthropology. So anthropology maal akka ta'e wal baratu jechuudha. Keessatti akkasumas illee maal qo'ata, maal irratti xiyyeeffata kan jiru hundi keessan iyyuu ilaaluu dandeessu jechuudha. So the definition and the concept is in anthropology. So it's a theoretical definition is maal jechuun just when you want to study some course or some discipline, you have to know the definition. Fakkeenyaaf biology barachuu barbaaddu ta'e biology maal akka ta'e baruu qabdu. Akkasuma anthropology baruu barbaaddu ta'e anthropology maal akka ta'e baruu qabdu. Etymologically, the word anthropology term comes from two Greek words. The first one is anthropos, sometimes it is also called anthro. Anthros hin jedhama, anthropos hin jedhama. Pos hin biraan badee jechuudha. This means mankind or human being. Ilma namaa jechuun nama jechuudha. Logos sometimes it is also called logi. Logos or logi means reason, study and science. Wantoota kana qabata jechuun qo'annoo wayii yookaan sababeessuu wayiiti kan salphaatti ibsu jechuudha. So by combining these two words, anthropology jechuun maal jechuudha? Saayinsii waa'ee namaa qo'atu. It is the science of mankind or humanity or reason about humans jechuun saayinsii waa'ee namaa qo'atudha in short. So namni immoo kaaraakterii garaagaraa qaba. Biologically, culturally kaaraakterii garaagaraa qaba. So anthropology focus on these two areas. Culture first, human physical structures and vice versa. So culture namoota akkaataa nyaata isaanii, akkaataa uffannaa isaanii qaama isaanii irratti jijjiirama wayii fida. Akkanumallee akkaataan qaama isaanii yookaan akkaataan bifti isaanii aadaa isaanii irratti dhiibbaa ni qabaata jechuudha. Anthropology kanallee kan ilaalu ta'a jechuudha. Anthropology studies waa'ee namoota qo'ata jenne irraa waa'ee origin isaanii eessa akka dhufan, their development, akkaataa guddina isaanii, contemporary variation, faca'insa haala amma keessa jiranii bakka kamittuu haala kam keessattuu kan qo'atudha jechuudha. Waa'ee namaa totaalii anthropology waa'ee namoota eessa akka dhufan, akkamitti akka guddatan, akkamitti akka faca'an, bakka kamittuu haala kam keessattiyyuu bakka namoonni jiran hundumaa kan qo'atudha jechuudha. And also it's a scientifically dedicated comparative study of human as a group. Waa'ee namoota irratti kan xiyyeeffatudha akka walii galaatti. Okay, so in specific terms, anthropology is science which investigates strategies for living. So anthropology qorannoowwan garaagaraa akkaataa namoonni jiraatan, strateejii namoonni jiraatan, akkaataa namoonni walii isaanii faana hariiroo qabaatan irratti kan xiyyeeffatudha. Akkasumallee kan namoota qofa otoo hin taane bu'aa namoota kan jedhamanii products of social groups. Fakkeenyaaf maateriyaalii garaagaraa mana ta'uu danda'a, uffata ta'uu danda'a, nyaata garaagaraa ta'uu danda'a, safuu garaagaraa, duudhaa ta'uu danda'a. Isaan kana ni qo'atallee ni xiinxalallee jechuudha. Anthropology is intellectually changing a theoretically ambitious subject. So it is changing jechaa jira. Maaliif change ta'e? Kan jiru gaafa laallu because waa'ee namoota qo'ata ta'eetii namoonni yeroo garaagaraatti socially, physically they are changing. So faana jijjiiramaa kan deemudha jechuudha. So just maal qo'ata waa'ee culture, waa'ee society, waa'ee humanity kana detail keessa galee compare gochuudhaan wantoota garaagaraa fayyadamee jechuudha kan qo'atu ta'a.
And anthropology seeks how and why people are both similar and different. Akka walii galatti wanti anthropologiin qotu waa'ee wal fakkeenyaaf garaagarummaa namoota. Bifa qaama isaanii biological ta'uu danda'a, cultural ta'uu danda'a. Isaan kana wal bukkee qabee compare godheetu waa'ee namoota qo'ata jechuudha. So ultimate goal, this is the ultimate goal of anthropology. What is the ultimate goal of anthropology? It is to develop the integrated picture of humankind. Jechuun akka walii galatti namni maal fakkaata jedhee lafa kaa'uu yoo barbaade ultimate goalii anthropology ta'a jechuudha. Kanaaf anthropologiin akka walii galatti maal barbaada, maal godha jechuudha. Namni maali kan jedhu bira gahee fakkii wayii lafa kaa'ee darbuudha. Gaaffiiwwan gurguddaa kan akka maal, namni maali kan jedhu akkasumallee maaliif namoonni garaagaraa ta'an. Some people are tall, namni kaan dheeraa, namni gabaan gabaabaa kun maaliif ta'e? Akkasumas immoo namoonni hojiiwwan eeriyaan garaagaraa irratti maaliif hirmaatu? Kan jedhullee gadi fageenyaan kan laallu ta'a jechuudha. Kan biraan subject matter simplicity anthropology wantoota insightiiwwan lama kenna. Insightii yookaan lama jechuun xiyyeeffannoo lamarratti kan hojjetudha. Tokkoffaan knowledge yookaan beekumsa waa'ee namoota yookaan biologically and cultural variation in the world. Waa'ee aadaa fi biologically yookaan qaama namootaa beekumsa wayii lafa kaa'uudha tokkoffaatti kaayyoomsa. Maaliif namoonni biyya garaagaraatti kan gurraacha, kan adii ta'e, kan dheeraa, kan gabaabaa ta'e jedhee kan biraan immoo aadaan isaanii, aadaan nyaata isaanii kaan maaliif sangaa nyaata, kaan maaliif harree nyaata kan jedhu akkanatti walitti qabeetu kaa'a jechuudha. The second anthropology offers methods and theoretical perspectives. Enabling practitioners to explore, compare, understand, solve societal problems. Egaa ilmoon namaa rakkoo qaba, societal problem, rakkoo hawaasummaa qaba. Rakkoo sana furuu keessatti anthropologiin waa'ee qaba. Innis meetodiiwwan rakkootti furan akka namarree yaadawwan yookaan yaadrimee yookaan tiyooriiwwan garaagaraa rakkoowwan sana irratti jiran lafa kaa'a jechuudha. Maaliif namoonni waan kana irratti hojjetan akka isaan qo'atan, akka isaan waa'ee wal dorgomsisaniif, akka isaan waa'ee hubatan kan gargaaru jechuudha. Anthropology has a strong affinity with natural sciences because it focuses on biological and physical dimension of mankind. Maaliif waa'ee biology irratti xiyyeeffata taanaan even the social science, natural science wajjin hariiroo qabaachuu ture jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf yoo fudhattan biology faana. Biology'n studies about human being, about general, about living things, specifically human being irratti sirrii yeroo xiyyeeffatee qo'atu hin jiraata. So kanarratti hariiroo natural science wajjin qabaata jechuudha. So let's see the historical development of anthropology. What is the historical development? Akkamittiin disipiliinii qo'atamu ta'ee har'a lafa taa'uu danda'e anthropologiin kun akkamittiin koorsii kana fudhachuu dandeessan kan jedhu as keessatti ilaalla jechuudha. Anthropology egaa duraanii anthropologiin akka irraa kanatu hin ta'in dura koorsiiwwan garaagaraa keessa galee kan turedha. Fakkeenyaaf historiography, geography wantoota kana keessa jechuudha kan dhokate turedha. Kanaaf iyyuu akka scientific study'tti immoo kan inni dhufe sababa hundeensa in European Enlightenment kan jedhamu sochii kana keessa kan turedha. European Enlightenment jechuun yerootti namoonni beekumsaan baay'eenumatti ol kaan jechuudha. Saayinsiidhaan, filoosofiidhaan, kallattii artiidhaan yerootti ardii Awurooppaa keessatti beekumsi garmalee guddate ture. So wanti kun anthropologiin akka guddatu keessatti gahee guddaa qabaata. Garuu hanga bara 1850 duraatti anthropologiin akka saayinsiitti fudhatamuu ture. Akkanumallee namoonni biroollee akkaataa argumentii isaaniitti yoo taate anthropologiin anthropological researchiin erga waraana addunyaa tokkoffaati eegalee jedhamee kan dubbatamullee jira jechuudha. Kanarratti illee namoonni yaada garaagaraa qabaatu. Okay, so anthropology considered as science of humanity. Originated in Western countries. Namoonni tokko immoo akka saayinsii namummaatti kan fudhatan jiru. Namoonni Westernii keessatti jechuun biyyoota Western countries biyyoota dhiyaa kan akka France, Great Britain, USA, Germany kana keessatti akka saayinsii namummaatti qo'atamaa ture kan jedhamee jiru jechuudha. The present academic anthropology has its root in the work of ideas of great ancient medieval Greek
and the Roman Hebrew philosophers and the social thinkers. Egaa akka akaadaamikiitti qo'atamuudhaaf antiroopooloojiin kun gaheewwan qaroomina Giriikii Roomaa fi kan Hibirootaa filoosoferoota isaanii baay'ee gahee guddaa akka qabaatu jechuudha namoonni kan kaasan. So namoonni kun egaa waa'ee mooraalitii, waa'ee namoonni eessaa dhufanii kan jedhu oriijinii namootaatti xiyyeeffatanii kan hojjetaa turan jechuudha. So akka waliigalaatti antiroopooloojiin egaa gaheewwan filoosoferoota Giriikii kan hojiiwwan sana fa'a akka ta'een dubbatamaa garuu akka disipiliiniitti immoo hanga jaarraa mid 19th centurytti akka hin dhufnedha kan namoonni dubbatan jechuudha. Generally speaking, anthropology as academic discipline was born in 19th century. During 19th century keessatti anthropology akka academic disciplineetti qo'atamuu eegalee jechuudha. Kunis immoo sababa enlightenmentiitti sababa beekumsi ardii Awurooppaa akkasitti babal'achaa dhufeefidha jechuudha. Kan biraan bara sana keessa Darwinian theory of evolution kan jedhamu jira. Waa'ee oriijinii namootaa namoonni eessaa dhufan kan jedhu irratti xiyyeeffatee teoriin kun hojjetaa ture. Enlightenmentii keessallee kan ture jechuudha. Egaa bara sana jechuudha anthropolojiin baay'inaan qo'atamuu ka'e jechuudha. Akkanumallee bara 1970moota keessa namoonni jechuun anthropolojiin beginning to emerge as a profession akka professionaatti dhufe. Maaliif jennaan namoonni humnoota kolonii isaanii colonial expansionii wayii ture. Colonial expansionii waan turedhaaf biyyoonni western irra jiraniif kanneen biroollee warri adii kun namoota warra kaan waan garboonfataniif koloneeffataniidhaaf saayintistoonni fi enlightenmentii keessa turan egaa yeroo sanatti carraatti waa'ee namoota qorachuu argatan jechuudha. Yeroo kana dhufanii qorannoonsaa baay'ee bal'ateef anthropolojiin illee akka profeshiniitti fudhatamuu danda'a jechuudha. During its formative years. Formative years kan jedhaman bara 1870moota keessa jechuudha. Anthropolojiin muuziyeema keessatti akka profeshiniitti fudhatamuu jalqabe jechuun namoonni koloneeffattoonni sun wantoota piroodaktota namoota hawaasa isaan koloneeffatanii sanaaf naannoodhaan muuziyeema keessa qabachaa turan. Kanaaf fakkeenya yoo fudhattan Xaayilaaniin mataan ishii bobboca Aksum san fudhattee magaalaa Room gashite turte jedhama. Sana booda garuu deebi'ee hin dhufe. Kun maalidhaa namoonni yeroo sanatti koloneeffatan sun muuziyeema isaanii keessa waan kana fudhachaa akka turanidha. So profeshinii keessa akka profeshiniitti muuziyeema keessatti hojjetamaa jechuudha. So anthropologists, early anthropologists mainly studied small communities who were technologically simple societies. Warra traditionally ta'an egaa anthropologistoonni warra jalqaba jaarraa 19 keessa jiranii kan isaan xiyyeeffachaa turan namootuma teknooloojiidhaan fagaanne namoota hin qaroonii irratti ture. Here many of indigenous people of non-Western world and their social and cultural features were studied in detail and documented. So namoonni adiin ta'in jechuudha naannoo Western warra ta'an kuni baay'inaan waa'ee aadaa isaanii fi hawaasummaa isaanii gadi fageenyaan qoratamaa kan tureef yeroo itti barreeffamee taa'aa turedha. Kanaaf specific ta'eera jechuudha. Akkanatti yeroo anthropolojiin qo'atu namoota indigenous ta'an namoota specific ta'an namoota social fixed ta'an tokko irratti gaafa qo'atu ethnography jedhamee beekama. Faallaa kanaatiin immoo bifa universal ta'eetiin jechuudha. Universal human patterns gaafa qo'atamu waa'ee biopsychological traits namoota jechuun akkaataatti qaamni hariiroo qaama namaa fi yaada isaa kanarratti xiyyeeffatee akka walii galaatti anthropolojiin gaafa qo'atu inni kun ethnology jedhama. Kun egaa mid 1900 keessadha jechuudha. Wanti kun kan eegale. Ethnology egaa kaayyoon isaa maalitti comparative understanding and analysis of different ethnic groups across the time and space. Akka walii galaatti ethnic group hundumaa qo'atee ilaaleen booda garaagarummaa fi tokkummaa differensive similarity jara kanaa in qorata jechuudha ethnology. Ethnography garuu specifically social group tokko irratti kan xiyyeeffatedha jechuudha. Okay, so in Ethiopia keessatti irree ethnography kun babal'inaan akka ta'aa turedha. Specific cultural, specific custom irratti kan xiyyeeffatamedha bara 1950moota keessa.
Okay, let's see scope and the subject matter of anthropology. So scope is maalin hagam qo'ata maal qo'ata jennee yoo ilaallu akkanumallee wanti irratti subject matter yookaan wanti xiyyeeffannaan isaa inni guddaa maali jennee gaafa ilaallu anthropologiin egaa bakka hin geenyes hin qabu lafa hin geenye yookaan yeroo hin deemee ilaalles hin qabu. Bakka namni ilmoo namaa jiraateef lafa namni yookaan immoo yeroo namni ilmoo namaa jiraate hundumtiyyuu anthropologiidhaan kan qo'ataman ta'u jechuudha. Egaa dimensionii isaa ilaallu scope isaa irratti jechuudha temporal dimensionii qaba. Kanaaf kan durii paastii presentii isaa fi fuucharii isaa iddoo namni jiraate namoota waa'ee namoota durii namoota ammaa fi namoota fuulduratti dhufuuf jiranillee hunduma kan qo'atudha temporal dimension. Special dimensionii isaa gaafa ilaallu immoo okay, so here so as a whole it studies just temporal dimension and spatial dimension. This is the scope, and also it studies the difference between human beings, their similarities and their difference. So why kana detail kan qo'atu ta'a jechuudha. Okay, now let's see the next slide, and it says as Claude Lévi-Strauss said, he expressed anthropology as humanity of object of research. Kana jechuun maal jechuudha? Akka humanity objectii anthropology more humanity waa'ee namummaati kan inni qo'atu. Garuu akka saayinsii warra kaanii miti jedha. Because it tries to grasp its object through its diverse manifestations. Kallattii garaagaraan wantoota garaagaraatiinidha kan inni ilaalee qoratu jechuudha. So in other words, anthropology studies humanity with its all aspects of existence jechuun waa'ee namoota hundumaa waa'ee jechuun akkaatuma jiranitti qo'ata jechuudha. Garaagarummaa isaanii wal fakkeenya isaanii hunduma isaa adda baasee kan qo'atudha. So anthropologiin bakka namni jiraatuu fi yeroo namni jiraatu hundumaayyuu kan qo'atudha jechuudha. Bakka namni jiru hundumaa anthropologiin jira jechuudha. So kanaaf yeroo baay'ee anthropologiin detailed local life irratti kan xiyyeeffatudha baay'ee jechuun namoota specific irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha. Achi local irratti xiyyeeffate immoo haala waliigalaatti lafa kaa'uudhaaf san jechuudha. Okay.